Hayyee, akkam jirtu? Ani Andu'aalam Gosaati. Dhimmiin har'a isin fuulduratti dhufe dhimmuma samoona kana miidiyaa irra deemaa jiru, social media irra deemaa jiru kana isa clear isiniif gochuufan dhufe. Wanti jiru maali? Dhimmuma gumaan wal qabatee jirudha. Wanti jiru maali? Ani gumaa baasuus hin qabu. Harki koos kanarraa qulqulluudha. Uummanni Oromoo akkanaa beeku kan barbaadu jechuudha. Anis gadduma hamaa keessan jira. Gadda kiyyayyuu seeraan gaddachuu hin dandeenye. Wanta natti gale kana seeraan gadda kiyya taa'ee gaddachuu hin dandeenye. Mana hidhaan ture, achii hoon bahu immoo kun waanuma hamaa keessa akkasumatti itti fufiinsaan jira. Wanti ani isiitti balleesse yookaan isii miidhe hin qabu. Wanti gumaan baasus hin jiru. Garuu jaarsoliin, abbootiin gadaa Oromoo dhugaa jirtu akka ilaaltee naa fuutu, dhugaa jirtu akka ilaaltee nu mirkaneessitu, maatii wajjin hariiroon kiyyatti fufuu qaba waan ta'eef abbootii gadaa Oromoo ergeen jira. Jaarsolii biyyaa ergeen jira. Kan inni ergee fi akka isaan anaaf yookaan nama kanan biraatiif dubbatan otoo hin taane, anis dhugaan qabaa, haadha manaa kiyyaan dhabe, dhugaa jirtu naa laalaa, dhugaa jirtu nuu ilaalaa jedhee tanan jaarsolii Oromoo, abbaa gadaa Oromoo erge. So jaarsi waan ilaale dhugaa jirtu fuudha malee kan fedhii nama dhuunfaa hin haasa'u jechuudha. Fedhii nama dhuunfaa yookaan immoo waan ani barbaadu naan haasa'u jaarsi. Dhugaa jirtu ilaalee fuudha. Dhugaa jirtu sana immoo akka jaarsi ilaalee nu murteessu, jaarsoliin waaqaa gaditti dhugaa baasuu irratti aangoos qabu. Rabbis kan jaallatu dhugaan immoo ilmoo waaqaati. Ani kanumaafan jaarsa erge. Gaanaaf qannoon hariiroo jaalalaa baay'ee gaarii qabna turre. Garuu depressionii ni qabdi turte qannoon. Depressioniin isiin qabdu tarii mana keessa oolurraa maddaa'ee jedhee waan yaadee fi hojii CRBtis, hojii entertainmentiis banee tanan itti kenni akka waliin hojjennuuf jechuudha. Ergasii ni dhaabbata jedhee yaadeen ture. Garuu itti fufinsaan irra deddeebii yaalii of ajjechaa akka gootu kan itti fufinsaan erga waan sana godhee itti kennee booddeellee itti fuuftee jechuudha. Erga itti fuuftee booddee wanti kun humna kootii olii jedhee waan yaadee fi akka rakkinni tokko mudateen abbaatti bilbilsiisee jechuudha. Abbaatti bilbilsiiseeti kana kanatu na mudate, kanan rakkadhe, ani jiraachuu dadhabe jettee abbaatti haasoftee jechuudha. Achaan irraa fuudhee, abbaa akka cinqamtanii fi mitii, garuu guyyaa gara guyyaatti huqqachaarti, wanni kun furamuu qabaa yaada jedhu kaasee Lammaallee waamee dubbiseen jira. Waan kana irraa furaa. Please Lammaa jedhee tanan akka maatiitti ol gaati waan kana irraa furaa jedhee Lammaatti illee haasa'een jira. Ergasii deebii namni kennees, waan sana irratti illee namni haasa'ees, wal arges hin jiru. Waa'ee mashii illee namni natti kaasellee hin jiru. Liiban immoo argee jira. Al tokko kophaa oolchee obboleessi jechuudha. Obboleessi qannoo al tokko immoo ana wajjin oolchine. Kan nama oolchu waaqa. Garuu immoo otoo waa argitu hin callistu. So yaalii of ajjeesuu yeroo adda addaa hinuma gooti. Guyyaa wanti kun natti gales walumaan oolle. Hospitaalas waliin deemnee turre qorannoo daa'ima godhachuu gochuuf, bakka suuraa lidatii ishii kanatti kaatu, guyyaa dhaloota ishii kana kabajuuf itti kaatu sana sanumatu geesse. Achi yoo baatu naa bilbili jedhee tanan ijoollee argachuuf deeme ani jechuudha. Yeroodhaan hangala naan jettee turte, akkasitti naan gargar baatee jechuudha. So galgala immoo nagahuma turre, jaalalaa fi yeroo gaarii dabarsaa turre, obboleessattuu bilbilaa turte. Achi dingatuma bakka waa'ee oolmaa hoona ni gaafadhu, rakkina na amanuu qabdaa jetteetu bakka ciisnu na biraa kaatee deemtee jechuudha. Hooxinnoo turtu na jalaa shakkeetuman ka'ee deeme, kilaasota kaawwan keessa hin jirtu. Achi hoonchee godhu kitcheniin wantoodha, qulfiidha, cufaadha. Abaaboo wayiitu jira, achirra dhaabbadhee ilaallaan maashinii uffatatti miicinu cinaa teessee akkasitti isa irratti hirkattee jookiidhaan Saamunaa laargoo dhugaa turte. So maali qannoo jedhee kanan utaalee achirraan galee, kana dura waadaa naa galtee turte, waan akkasii hin godhu, irra deebi'ee hin godhu jettee. Maatii fuuldurattis obboleessi kiyyas akka gorsu itti himee jira. Hiriyyittiin isiis akka gorsitu itti himee jira. Waadaa yeroo adda addaatti naa galtee jirti. Garuu bakka waadaa sana waan naan eegnee fi yeroo sanaanis nama bakka ani jireenya akkasii jiraachuu hin danda'u. Irra deddeebii kana goota waan ta'eef jireenya akkasii jiraachuu hin danda'u. Maatii boru waamee gargar baanaan jedheen. Amma ijoolleen kaasa jedhee tanan biraa deemee jechuudha, jookeechirra kaa'ee, kichiniirra kaa'ee. So ani barrii banuu foon ani deemee barrii bira ga'u, akkasii si haa bal'attu jettee fiigdee achirraan utaalte. Ani bira ga'uu illee hin dandeenye, iyyuu qofa hin danda'e, nan iyyee ijoolleen hin kaatee jechuudha. Wanti jiru, wanti uumame kana. Ani qannoo koo homaa nan goonani, sababii itti miidhu tokko illee hin qabu. Akkuma isiniin jedhe, waliin fiigee qabuu, dhiisi jechuu, gorsuu, akka ishiin jiraachuuf hamilee qabaattu wanta adda addaatiin deeggaruun ala wanti nan ishii godhe hin jiru. Wanti nan ishii godhe hin qabu. So harki kiyya immoo kanarraa qulqulluudha. Qulqulluu dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Homaa ishiin goonen. Dhugaan tiyya tana, jaarsoliin illee tanuma naa ilaaltu. Dhugaan ilmoo waaqaati, dhugaa arganii jaarsoliin hariiroo maatii wajjin qabu itti naa fuufsisanii jedhee tanan jaarsa erge malee, wanti gumaa jedhamu, ani gumaa kaffaluudhaaf miti ka jaarsa erge. Wanti gumaa jedhamus hin kaane. Gaaddisa qora gamaa gamanaa otoo hin gahiin ka gaaddisiyyuu diigame. So irbuunuu gaaddisa qoraa booddeedha jechuudha. Dabalataan illee guyyaa isheen boqottee kaasee hanga poolisiin to'annaa jala na oolchee qorannoota ragaa namaatis, ragaa barreeffamootaatis, ragaa mana yaalaatis, ragaa hedduu sassaabee ilaalee, poolisiin illee diyaarii argatee ture. Diyaariin sun immoo every page waan hedduu haasa'aa. Ergasiin ilaalee maatiidhaaf illee, anaaf illee, hundumaaf illee dhaamsatu jira achirra, diyaarii sanirra. Dhumarratti wanti ani jechuu barbaadu, hoo dandeessani dhugaa sirritti gadi fageenyaan ilaalaati irra gahatii dhugaa beekaa. Hoo dadhabdan immoo jettee jettee yookaan immoo seetee haasoftanii, please, hariiroo borumaatii wajjin nagaa ta'uu danda'u hin jeeqinaa, hin diiginaa hin jedha. Isinis nagaan haa boqattu, ekeraasiis ciisan dhoowwinaan jedha jechuu kooti. Kan hafeen immoo anis gara fuulduraa tasgabbaa'ee gadda kana keessaa ba'ee gaafii na gaafattan kamiifuu deebii kennuudhaaf qophiidha. Kana waan ta'eef kanatti naa hubadhaa, ulfaadhaa, galatoomaa, jiraadhaan jedha uummata keenya. Naa jiraadhaa.